waliifillee sheer gochuu yaala. Seenaa kana eenyuma birayyuu akka ga'u nan barbaada. Nama baay'eedhaaf immoo akka barnoota ta'us itti namana waan ta'eef akka narraa barattan abdii guddaa hin qabu. Asirratti yeroo baay'ee jaalatan qabu agam akka namatti ulfaatu beektu dadhabbii kiyyatti nafne birri kiyyatti nafne mana namaa haga kana hojjedhe waggaa 5 guutuu hojjedhe seenaan kun akkanatti kan natti dhaga'amu akkamitti akkan hojjedhe dhufu beekaa baay'een dadhabe baay'ee hanga yaadame ofitti dadhabe haati kiyyallee baay'ee na eegdi guyyaa tokkollee waan nagaarii tokko godhee hin beeku birri hojjedhe guutuu isumaatti na ergaa ture inni immoo dhufe gaafa isin jaaladhiisin barbaadu ani haadha manaa qaba fuudhee hin jira gaafa namaan jedhu agam akka ulfaatu yaa hundi keenyaa ni beekna. Fuudhullee nuti gaafuma isin barbaadiyyuu namaan jedhanii jaalallee keessa turanii. Anillee asirratti akkatti dhaga'amutti akkamitti akkana jedhee dhufu filamee jedhamu. Haadha manaa biyyaa ani maalla'u haadha biyyaa